Lammaffaa, hadiisni yoo adda baasee abaluu kun bar mu'mina, iimaanni isaa top number one, haraam hin dalagu, waajiba Rabbiin isa gartee dalagi jeen akka jiru dalagaa, haraam irraa fagaata. Mu'mina. Saad ibn Abi Waqqaas waan jee hadiis sayyaa irratti: anna Rasuula sallam, ergamaan Rabbii, أعطى رهطا, ummata tokkoof gartee waa hire je. وسعد جالس, Saad ibn Abi Waqqaas ni ta'a. فترك رسول sallam, ergamaan Rabbii ni dhiisee, رجلا, gurbaa tokko, وهو أعجبهم إلي, gurbaan akkaan gartee nama akkaan imaana qabu sigalee kaynan akkaan jaaladhu, akkaan gartee imaanaan jabaadhaa jee. Saad ibn Abi Waqqaas warra biraatii hireetuma jee, Rasuulli Islaami isa kana dhiise jee. فقلت, waan jee: يا رسول الله، ما لك إن فلانا عن فلان, abaluu kana maa dhiifte abo؟ فوالله إني لأراه مؤمنا, bar gurbaan kun mu'mina jeen. Eenyu jaa? Saad ibn Abi Waqqaas. Ergamaan Rabbii taa'eeti. فقال, ergamaan Rabbii: أو مسلما, aboo muslima jii, muslima jiiba. Yaa ikhwaanii, dhaggeeffadhaa, kun eenyu? Sahabaa ergamaa Rabbiiti. Muslima jii yaa Saad. فسكت, niin use ammaas, قليلا, xiqqoo. ثم غلبني, ammaas ifiin dadhabe. ثم أعلم gartee منه ما أعلم منه, waan irraa beeku irraa gurbaa kana ammaas deebiseeti: yaa Rasuulallah, gurbaan kun yaaboo imaana qaba iga, yaa Rasuulallah, isaafis kenniif ka in jeeni je. إني لأراه مؤمنا, mu'minaan siyaabar, mu'mina gurbaan kuni, mu'mina yaa booy. فقال: أو مسلما, aboo muslima ji Sa'ad, kana ragaa ba'uu kana dhiisi, chaappaa namaa dha'uu dhiisi. Sigalee malaan amma nama gartee bikkan taanetti shari'aan Islaamaa waa hedduu dhorkite. Tana takka, nama kana mu'mina jettee ragaa ba'uu fi hadiisni immoo gartee nama shahiidee gartee jihaada irra du'e, abalu war shahiidee warra jannataati jechuus hin dandeessu. باب لا يقال فلان فلان شهيد jechuun gartee hin dandeessu, waan shari'aan ragaa gooteef malee. Nama bikka biraa du'e shahiidee jechuun akkamitti taatire? Nama jihaada irra du'ee shahiidummaa ragaa ba'uu shari'aan Islaamaa ta Rasuulli ragaa ba'eef malee hin dandeessu. Haya, kana duuba waan jee Rasuulli: yaa Sa'ad jeen, إني لأعطي, banani niin kannaa jeen, رجلا, gurbaa, وغيره, namni isan ta'in, أحب إلي laal منه خشية أن يكبه الله في النار. Amma bikka tana gaafii lama deebisee bije. Sheekh Islaam Teemiyaa waan jee: فأجاب سعدا بجوابين, deebisaa lama deebisee fi Ibnu Teemiyaan رحمه الله waan jee, Sa'adiif Rasuula Islaami deebisaa lama deebiseef. Takka, أن هذا الذي شهدت له بالإيمان, gurbaanati gartee iimaanaan ragaa baatuuf kun, قد يكون مسلما لا مؤمنا. Takka, muslima ta'uun malaa, muuminaa miti. Takka. Lammaffaa, إن كان مؤمنا, gurbaan kun yoo muumina ta'e, وهو أفضل من أولئك, gurbaan kun yoo muumina ta'e warra kaan irra jaba, warra kaan caala. Warri niin ani kanneef kun warra imaanni isaanii da'iifaati, warra imaanni isaanii da'iifaa. Inni immoo imaanni isaa jabaadha, darajaa muuminaa jiranni. Isaan immoo muslima, imaanni isaanii laafa. Yoon gartee isaan dhiisee isaaf kanne, ka imaanni isaa jabaa kanaa kanne, oo maali Mahammad oo nu taphatee warra biraa tiiree gartee kan nu godhe yaaniiti, waan hin taane dubbatanii, Rabbiin fuula isaanii jahannam isaan naqaa, sababaa gartee isaan waan kana ja'aniif. Tanaafin warra imaanni isaanii da'iifaa kana qabeenya maallaqa hiree fi waa kannee fi jeen. Tanaafuu maali jechuu? Nama kana ragaan bahin. إذن الفرق بين المؤمن والمسلم, agartee garaagarummaa muslimaa fi muuminni darajaan adda abba. Darajaan tamtu irra jabdu? Ta muuminaatu irra jabdu. Muslimni gasseene, muslimni hattu akkana, islaamni wayyaata, islaamni maarree godhaa jaa. Muslimaa fi islaam addan baasu ummanni ganaa qawmii muslimaa fi islaam addan baasin. الإسلام, islaamummaan maal? Amantii. Muslimni nama amantii tana hordofu, nama amantii tana hordofu. ምንድን ነው? እስላም አይደለም እንዴ? አቦ ati islaamaami, kami waan akkanaa gootu? Ati muslimaami? Muslimni waa ni hata, farshoo ni dhuga, zinaa ni godha muslimni. Muuminni immoo hinatu, farshoon dhugu, waanatu sigale malaal adaba qaba. Adaba qaba. Agartee garaagarummaa. Haya, as deebi. Hadiisa Jibriilitti haa deebinu. Bikki tun bikka khaxaraa laaladhu hadiisa Jibriil. Jibriil alayhi salaam rasuula dhufeeti jilbarra kaayee waan jeen, "Akhbirnii anil islaami" jeen. "Akhbirnii anil islaami", islaamummaa naa odeessi. Faqaala rasuul sallam, ergamaan rabbii waan jeen, "Al-islaamu an tashhada Allah ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah." Dhagee qajeelotti. Islaama jechuun ati ragaa ba'u rabbiin tokko jettee, Muhammad ergamaa rabbiiti jettee ragaa ba'u takka. Watuqiimu salaat lama. Watuuti zakaa, zakaa kannachu sadii. Watasuumu ramadaan afur. Watahujja albeeyta in istataata ilay sabiila shan. Islaama jechuun waan shanan kana. Dalagaa zaahir jechuu. Al-islaamu waan shanan kana. Haaya, qaala waan jee, "Sadaqta." Hay, maali boo kun ka dhufee rasuula gaafii gaafatee "sadaqta" ja'uun kun keessaa bee boo kun. Dee Jibriil ta'uun beekan isaan. Hay, gaafii gaafatee sheekaan "dhuga jette, sirri" ja'aanii taa'ee ajaa'ibuma tunis. Yas'al wa yusaddiq. Haaya, ammaas waan jeen, "Akhbirni anil iimaan", iimaan irraa naa himii jeen. Dhaggeeffadhaa ijoolotti. Al-iimaanu jeen, an tu'mina billah, rabbitti amanu, wa malaayikati, malaayikatti amanu, wa kutubi, kitaaba rabbitti amanu, wa rusuli, ergamtootatti amanu, wal yawmil aakhir, aakhiraatti amanu shan, wa tu'mina bil qadar jahaffaa, khayrihi wa sharrihi. Al-iimaanu dalagaa keessaati. Al-islaamu dalagaa zaahiri. Dalagaan zaahir tami? Afaaniin shahaadaa qabachuu, eegasii imaana itti amanuu, salaata salaatu dalagaa zaahir, soomana soomanuu dalagaa zaahir, zakaa kannachuu dalagaa zaahir, zaahira gartee teessu, hajjii dhaquun maal laaladhu. Shanan maali? Islaamumma jaamti. Imaanni yoo jahansan, arkaanni imaanaa meeqa yoo siin jahan, jaha jettaan. Jahanni himtaaf biyya jahan himin. Ammaas Saudi Arabiyaa fi maarree Kwataarii maarree jettee Imireet faa hin himin. Idan duuba, anil ihsaan, ihsaan irraa naa odeessi jeen. Sadarkaa kana laaladhu. Hadiisni kun hadiisa khaxara. Mal ihsaanu jeen. Al ihsaanu jeen, ihsaana jechuun an ta'buda Allah ka'annaka taraahu, fa in lam takun taraa fa innahu yaraaka. Ihsaana jechuun an ta'buda Allah ka'annaka taraa, akka waan agartutti, akka waan rabbiin si dura jirutti. Mootii tokko gizee bira dhaabbattu gartee akka jettee dhaabbatta. Akka waan rabbiin si bira jirutti gartee, akka waan rabbii agartutti gartee rabbi gabbaru. An ta'buda Allah ka'annaka taraahu, akka waan agartu. Fa in lam takun taraahu, yoo atin agarre, fa innahu yaraaka. Haya, irra caalaan tokkoffaan maal? Al ihsaan. Number oneiin iimaanallee caalu ihsaan. Itti aanee hoo? Wa kullu muhsin muuminun. Muhsinni cufti muumina. Muuminni cufti muslima. Muslimni immoo muumina ta'uu hin danda'u. Shuuf, dubbii Araabii ilaali gaa. Araabii waan jaan, waqaaluu aamannaa jaan. Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa. Isin darajaa iimaanaan geenye, amma muslima uma jaa. Muslimni muumina ta'uu ni danda'a? Hin ta'u. Muuminni yoo muslima ta'uu danda'a. Muhsinni muumina ta'uu danda'a. Si galtee amma dubbiin tun yaa obboleessoo? Dubbiin tun sii galtee billaa aleeka? Dubbiin tun sii galtee? Darajaa gartee ihsaanaa number one, assaabiquun assaabiquun. Darajaan muuminaa number two. Darajaan gartee muslimaa number three. Warri lama jannata direct seenan adaba tokko malee, gubachuun maletti. Eenyu? Ihsaanaa fi muuminni jechuudha. Assaabiquun assaabiquun. Darajaa muuminaa. Muslimni kun immoo gubatee gartee booda gartee kara jannataa deema. Gubatee. Laaladhu waan jiru Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka dubbiin tun akkas taate. Summa awrasnaa alkitaaba, kitaaba ni dhaalchifnee je. Ayata mareefuun tana gartee sheektichatti banne san. Suuratul Faaxir. Summa awrasna alkitaaba, kitaaba ni dhaalchifnee, alladiina istafaynaahum, warra filanne, min ibaadinaa, gabroota keenyarraa. Faminhum, isaanirraa, zaalimun linafsihi. Dhaggeeffadhu yaa akhi. Zaalimun linafsiin eenyummaa? Muslima qaaboo, muslima jiika. Zaalimun linafsihi muslima. ومنهم مقتصد خجد غلات أين سن؟ مؤمنة. ومنهم سابق بالخيرات أين؟ إحسان. Top number one، السابقون السابقون أولئك هم المقربون جنة. ومنهم ظالم لنفسه، فالمسلم الذي لا يقوم بواجب الإيمان. مسلم يجون. Waajiba Rabbiin irra kaaye gartee kan dalayne. Muslima jechuun ka gizee waa saffaruus waa hatu. Aci barbaarii areeda guddifatee magaalaa keessa deemu. Ka gartee usee zinaa godhu. Ka usee farshoos dhugu. Maali waan dee muslimaa illee areeda odoo qabdu waan akkanaa goota? Siin naa'imaa mi deemsi ja'an. Kuni maali jechuun muslima. Si galee? Kuni maali? Lam yuqim biwaajib, waajiba hin dalagu. Wahuwa zaalimu linafsihi, lubbuu isaa miidha. Walmuqtasidu wahuwa almu'min, mu'mina. Walmuqtasidiin immoo mu'mina. Alladhi adda alwaajib wa taraka almuharram. Waajiba dalagee waan haraam irraa fagaate. Haya kaanoo wasaabiquuna bilkhayraati wahuwa almuhsin alihsaan. Ka giztee gizee Rabbi gabbaru kophaa jiraatus akka waan Rabbiin isa bira jiruutti haraam irraa fagaata. Number one abba muuminallee caala. Darajaa iimaanaallee caala, muuminallee caalaan siin jee. Tanaaf Rabbiin thumma awrasna alkitaaba, kitaaba ni dhaalchifne. Alladhiina isxafeynaahum, warra filanne, min ibaadinaa, gabroota keenyarraa. Faminhum zaalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati. Jarri kun sadeenuu garuu jannata seenan. Sadeenuu jannata seenan. Kaan immoo zaalimu linafsiin immoo muslima gubateeti gara jannataa seena. Mana hidhaa seenee. Sigalee taaddisoo fudhateeti gartee eegasii yiwoxaal kazzaa. Kazzaa wottoo jannata seena. Akkasi. Haaya. Duuba gartee dubbiin hedduu khaxara. Dubbiin hedduu khaxara. Tanaaf dubbiin gartee aaraabiin jettu tun waqaalati al-aaraabu aamannaa. Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa. Hin amanne, numa islaamoyne jaa, imaanni ganaa isin gad hin seenne. Darajaa imaanaa hin geenye. Isteeppii imaanaa hin geenye, isin ganaa muslima. Muslima. Akkamatti imaanummaan himatinaa. Taargaa imaanaa daftanii hin fudhatinaa. Si galee? Taargaa imaanaa daftanii hin fudhatinaa. Dubbiin akkasii miti. Dubbiin akkasii miti abba. Fiidee gartee akkasitti taargaa imaanaatti hin fiigin. Qul waan jettuun lam tuuminuu. Hin amanne boo isin ganaa darajaa imaanaa keessa keessan nuuf beekaa. Nuuf himtanii keessa keessan nuuf beekaa. Amma warra nu attaalalu nagarreet. Akkana nu maarreedha. Dubbii warra siyaasaa laalmeet. Nu tokko, nuti addaan hin baanu. Nuti Oromoon takka addaan hin baanu jaa keessa kaasaa silaa bananii ilaalanii. Abeet abeet aboot eenyu maan inti shawudaallee uma jaanii silaa. Sigale osoo amma Rabbii silaa saaxil baasee sigaa nabiyyiin tokko jiraatee silaa gartee gizee isaan akkas jaan, way kijiba, way kijiba, ayatuma rabbuusa silaa Rabbiin bomaa kijibda kijibaa kazzaaba san kijibaa. Sigalee qul lam tuuminuu aboo qul jiin lam tuuminuu namanne jiin walaakin quuluu aslamnaa, islaamoyne, numa islaamoyne jaa, islaamummaan maqee balle jaa. Walammaa yadkhulil iimaanu, iimaanni hin seenne, fi quluubikum, qalbii teeysan gadi hin seenne. Wain tutii'u, yoo ee jettan, yoo qaceeltan, ayyuhal aaraab, wain tutii'u Allaha, yoo Rabbiif qaceeltan, wa rasuulahu, garte ergamaa Rabbiitiif, wa rasuulahu, ergamaa Rabbiitiif yoo qaceeltan, fil iimaan, amantanii, wal amalu saalih, sigalee iimaana gasseentanii mu'mina taatanii dalagaa gaarii dalaydanii, wee waajiba Rabbiin isinitti isin eeyye dalaydanii, haraam irraa isin dhoorke haraam irraa fagaattanii. Laal, sigalee yaa dubartii hijaaba kee uffattee afaan diimeeffattee asirraa gartee TikTok irraa iyyuu dhiiftee taa asirraa gartee wanni itti wixwix jettee maqaan si Aashaa fi Nuuriyaa fi Maarree, sigalee san muslima malee walaysa iimaanaa misan iimaanaa mi abbaa iimaanaa misan akkasi beek. Kama gartee nuti muslima, nuti gartee muuminaa yoo jette namni irraa qeebalu hin jiru. Qullaa deemaa, sigalee qaama sii mul'isaa hin jiru jechuudha. Dubbiin akkasii hin jiru. Laaladhu, isteeppii qaba namuu abbaa. Number one, number two, number three. Number oneiin ihsaan, darajaa tokkoffaa, saabiquuna saabiquun. Number twoon iimaana, warra gartee waajiba Rabbii dalagee haraam waan Rabbiin haraam godhe irraa fagaatu. Immoo asaabiquun hangiyan warra gartee salaata yoo jedhan number one, leeylii kana ka'anii haraam irraa fagaatanii naman hamatan waa takka waan Rabbiin hin godhinaa jee number one itti waan takka hin godhan. Allahu akbar. Yoo isaan Rabbiin rakka katan, wallahi yaa Rabbii kiyya waan kana naa godhu qabda yoo jee, ogguma san godhaaf Rabbiin. Ogguma san godhaaf. Boo ati gartee pirezidaantiin kee, xaqalaa ministeer kee, yoo ati ajaja isaa goote hangam takka gammada boo? Nama ajaja isaa godhu jalarraa kotokkoteeti ilaa olitti oloof. Nama ajaja isaa godhu. Egaa buleessoo ndee isu koo የተለየ ነው መሲን jaa. Hay kuni bar waa'een anjee malee hin godhu bar. فكيف بخالقك يا أخي. Naafi ati asii dalagu bocol gartee خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا jirraa bar naafi ati. Naafi ati bar 50-50. Yoo asi keerii daleene asi dalaga bocol. Warra gartee Rabbiin irraa dubbate Suuratu Tawbaa irratti خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا jeen. Dalagaa gartee gaarii fi gartee badduu waliin laaqan. Dalaga bocolii jira nuti. Sigaa dalaga bocolii fi gartee namni straight waan Rabbiin jee godhu tokko tokko miti, بالله عليك. Hin fakkeessin, hin fakkeessin. Tanaaf وإن تطيعوا أيها الأعراب وإن تطيعوا الله yoo Rabbiif qajeeltan ورسوله ergamaa isaatiif yoo qajeeltan في الإيمان iimaana gartee gasseentanii jechuudha fudhattanii sirritti والعمل الصالح dalagaa gaarii yoo dalaydan واجتناب المحرمات haraam irraa yoo fagaattan hee لا يلتكم. Sigalee maal jee Rabbi سبحانه وتعالى? لا يلتكم أي لا ينقصكم isin irraan hirrisu cabaa takka gartee من أعمالكم dalagaa isin dalaydan شيئا شيئا نكرة في سياق النفي xiqqoo takka gartee isin irraan hirrisu. Rabbi سبحانه وتعالى guututti dha godhee isinii kataba. Haya.